Wal hiike meeqa jira jaarsaaf jaartiin kan osoo waliin galin waliin gale. Kan amma silaa naaf adiin wal fuune aakirattu wal hin hiiku. Addunyaarra dhiisa. Aakirattu wal hin hiiku. Jechaan si himaa jira bar. Jaalalli obbolummaa ni Jecha lalistii waan waa beektu qabdu dhiisa hammaan abjuutu bar ani bar abjuutu manaa Bar maatu doortii jaalladha ati manni fakkaata. jalaa deemtaa bar nan dhageettu rakkoon kan kee beekta. Wanni hagana nuuf waliin waliin nu deemsisu hin jiru. Amma anaafati biizinasa illee waliin dalaguu deemna gara fuulduraatti. Sii galee biizinasa garagaraa atillee impoortii ekspoortii eegaltaa. Anillee impoortii dalagaa waan akkana akkanaa kana waliin daddalagnaa abdiin as jira. Nu amma konnekshiin keenna konnekshiinii dalagaa konnekshiinii jijjiirama. Sii galee obboleewwaniif obboleettiif obboleessa waliin dalaganii waliin jijjiiraman san waliin jedhamuu barbaanna malee nuti amma maaltu xaabiyaa san keessa nu galche? Xaabiyaa hin dalanne, xaabiyaa sirrii hin dalanne yeroo hunda rakkoo malee. Kana waan ta'eef obbolummaan wanna hunda caalti jabduudha. Jijjiirama immoo waliin jirra. Kaan immootu wali oofuun kan torbaan takkaati. Jaalalli zamana kanaa torbaan takka waliin booyan, waliif booyan, achi booda wal jibban. Namni jaalalaan walitti dhufe gargar yeroo bahu jibbaan akkasii hin jiru. Sii galee? Nama tokko walitti yoo dhufne anaafati wal miinee, onnee wal cabsinee, garaa keenya wal cabsinee, walitti rifannee gargar deemna. Osoo dura immoo nagaa haa waliin haasofnee, waliin taphannee, Ati nagaa akkam waliin jennee wal bira kunnee ati amma waliin dhiisiiti. karaa dheeraa deemuu dandeenya. Ilmoo Sii ilmoo galee? teetiitu nagaan hin jiraattu. Naa amani garaa kiyya qulqulluudha waan rabbii kiyya kadhadhe irraan dhabu. Maal egaa maal balleessi? Ani amma maaliin sitti haasa'a? Akkam godhi naan jetta? Jeen wayii balleessite hin jennu. Kun amala Oromooti. Amala Oromoon qabdu siin immoo hoggaan jiru. Akka keetii kana. Akka keetii gisee siin jedhu. Ati murtee dabarsaa jirta moo amma teessoo gubbaa teettee haala kanaan? Ee Dumaashi maal akkana haasa'uun teessoo gubbaa Firdi teessee. beetii na fakkaatu jiran. Xaabiyaan kana Abbaa alangaa obseeta mooti. Firdi beetii waan jirtu na fakkaatu jiran. Inni ati qabdu bareedaa kiyya nama siin jaalatu dhiistee nama siin jaalanne jala irraa baata. Waan biraatii miti. Eh? Jiruu tee keessatti nama ofii jaalattu osoo hin ta'in nama ofii si jaalatu filadhu. Nama ofii na jaalatu, nama ofii na Nama jaalatu. ifii jaalattu osoo hin ta'in nama ati hin jaalanne nama inni si jaalatu. Kana oofti. Eh? Nama ati hin jaalanne. Kan si jaalatu. Maal Kumsii jechuudha kana kun? jechuudha kumsiin. Nama ani hin jaalanne, kan inni na jaalatu. No, si galchuu Eh. fakkeenyaaf amma nama ofii hin jaalanne kan ifii si jaalatu. Sababni isaa hoo? Maraxannu jiruu tee keessatti. Maal Sababni isaa hoo? Sababni hoo maal? Sababa. Dirri sababni na gaafachuun keessan bareeda. Addas na jee na gaafachuun keessan. Ayyee hoo. Nama tokko yoo jaalatte indaa'u si jibbuu si jibbuu miti, akka fedhe yoo inni si godhe waan isa jaalattuuf irraa fagaachuu hin dandeessu. Onnee itti isa malee onnee itti isa jibbituu hin qabdu. Just jireenya kee fuulduraaf kabajjee kabakkabtee hin jiraame. Eh. Isa waan ta'eef nama ofii jaalatu osoo hin ta'in nama ati hin jaalanne kan inni si jaalatu. Bultii teetiif illee jireenya keetiif illee. Okkoo an amma ana oo xaabiyaan harkaa kalaqaluu jirta. Ha? Atama Wallaahi Dumaashi. Mee dhaggeeffadhu Dumaash Dumaashi. bakka kana dubbiin tun akka. Dhaggeeffadhu Dumaashi. Atama fatii jaalattaami? Namni wayii dhufee sotuma si jaalate. Hin jaalattaa isa dhiiftee? Wallaahi la'aziim irzaayi lubbuu na keessaa san fuudhu yoo taate malee ani waa'ee kana jaalalaatti ittifatee malee dhiira biraatiin hin taqabbala jee yaadu. Hayyee, fakkeenyaaf inni illee nama akkasii yoo qabaate akkam goota? Inni moo Fakkeenyaaf amma ati fatii jaalatta. Namni dhiirri biraa osoo duuban dhufee si jaalate. Fatii Nama kana bareedina namni amma bareedina jaami wallaahi la'aziim bareedina isaan jaalanne namummaa isaa jaalanne malee. Sijjamara inni maal bareeda iyyuma. Yaa. Faayisara bareedu dhibbaa jira. Namummaadha malee bareedinni. Dhaga'i gaafii itti xaabiyaan qalaqqale. Namummallee waan biraa osoo hin ta'in just waan barbaadu irraa. Mee dhaggeeffadhu waan si waan si Waan jedhu. inni naa ta'u ani jaarsi kan hojii bultuu sanuu siin ta'u. Dhugaa rabbi. Okay. Kana irratti isa jaaladhe malee nagee wanti ijoof hin jiru. Mudii qabatee kan rakkee. Wallahi fatii. Fatii jechuun ol kayyoo jeen ol kaa. Gattaa jeen gattaa. Waan just jiruu kiyya keessatti bakka. Eh wallahi garuu fatii. Wallahi nama ofii jaalatu osoo hin ta'in nama ofii si jaalatu. Bultii teetitti illee jiruu tee keessatti illee mana dhabuu. Baratam afaan afaan Oromoo baratam Nama afaan ati hin jaalanne nama onneensaa nama ifiin si jaalatu jechuu kan hin jaalanne. Saniitu bakka hin jiraami. Kutaa guddoo sii qaba jiruu tee fadha. Wallaahi laazim. Hakiim jedhe mee wambarii kanallee sirriitti zorsisuu jirtaa lubbuyee. Xaabiyaa illee hin qalaaqqalin. Xaabiyaa Wanni kun qalaaqqalaa. yoo akka tasaa zayitaan dalaga zayitiin goggogaa booda rakkoodhaan borin dhaabata akka ittiin suuru waan ta'eef xiqqoo lashirra. Dhuguma an amma kan namni beekana jaalatuun dhiisee fatuma jaaladha. Maaliif jaalatti fala goitan? Kan itti jiru kan bira jiru hin wallaalu. Maal mammaaksa sii takka yaadadhe. Wallaahi. Lubbuyyee. Maaliif wallaahi dhugaa rabbii ajaa'iba rabbiin kun bar rabbiin jabaa bar maaliif fayyaddu yoo ta'e ajaa'iba yeroo hedduu nama tokko gitee jaalattu afaan sun ta'e onnee tanaa si jaalata. Onnee siif inee maramtu garuu nama tokko just hin jiraami. Amma xaabiyaa qayyartaame rakkoodha amma. Walaa qaban. Keekii garaa quuftee amma. Afaan keekii Lubbee. Wallaahi. Si kabajaan hin beektan. Si Jaalalli kabajaan. kennaa rabbiiti. Kennaa rabbii gisee siin jedhu. Si kabajaa si jaalladha. Niimaa rabbii tana yoo itti boonte rabbiin wanta akkasii kan nama Waan dhageen jedhe dhageessee dhageessee lubbee kakalee. Waan takka rabbiin kennaadha jaalalti kennaa rabbiiti badhaasa rabbiiti. Sii kennee yoo itti boonte booddee kam taata? Booddee horofa taata horofa. Horofa. Erqinni lubbee Lubbiyyee yeroo hunda jijjiiramaati mee anamma liqaa sirra barbaada dalagimee dalagimee Birrii deebisi. birrii liqaa sirra barbaada dalagi. Osuma fiqiriin jiru. Qirqir gootee nama hambifti fiqiriin gogduun akkuma tuu jette. Anamma Koo beeksise maraa hafse hidhadhee. Lubbuyyee Bakka waan hunda jiru si. Giseen akka tokko laalu maal na fakkaata beektaa? Si dabalee billaa aleek maal maal taate isa? Laa jechaaf jedhaan. Giseen akka tokko laalu maal na fakkaata beektaa adeemsifadii kun. Wallahi rabbi si dabarse maashaallah eebba qabda akkam. Eebba qabda. Si dabarse fataa achi jirta amma Dubaay jirta bar fataa jette maashaallah. Haa dumaashi. Dumaashi naan hin jeen. Asi dumaashi jettanii ija na koobaa gisee faatoo achi bira dheeyxan. Dachee obboleetii obboleetii. Akkana rabbiin hin jaalatu ta'a. Jedhiniin dumaashi hin jedhiniin wallaahi walaa qaban. Dumaashi jechuun Hola. jechuun bar bar isa isatu si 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 wanna sitti si jaalata beektaa sitti ni si naaf. Kana xaabiyaan kana kan hin Akka yoo jaalatu. inni na jaalate hin jaaladhu. Dhugaa rabbii dubbachuu. Wayi waan rakkifnee Oromoo. Wayi waa rakkannee Oromoo sagalee Oromoo sagalee. Wallaahi laasim anummaan anummaan bashoon tuffatii hin jaaladhu. Bashoo daraa keessa. Kasongoo yeeyi. Kaasoo booda. Maaliif ka jettu yoo ta'e bareedaa bareedaa na tuffatu fa fokkotaa na kabaju jaalala na kabaju. Wallaahi ani sin tuffadhu si kabaja ol ka'u mee ol ka'u Maaf ol kaata? ol ka'u kabajaa Kamaali? kabajaa shamaraa kabajaa intala shamaraa. Faara deemati kabajaa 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 nama juujaasa fi kabajee bulaa maali? Kabajaa. Maa kabajaa intala shamaraa ta Oromoo ta Oromummaa ta obbolummaa. Oromoo obboleessaan Oromoo ati Oromoo jirutee jiraata jirutii yaa jiraata. Ta namummaa ta obbolummaa ta obbolummaa she is my sister my lovely. Galatoomi. Obbolummaa maqaan dhahin fatii arafoo just baqa. Obbolummaa jennii jaankaa እንደዛ አዋሊ ነው። Jaalala maali jennu ree jaalala Oromummaa. Okay. Maqaa jaalalaa nama na bira dhooftu. Jaalalli haa hafu ishee maal jenna akkamii ibsina ree tokkummaa Jiruu tee jiruu nagaa jiraadhu bareedaadha. Atis jiruu nagaa jiraadhu kabaja siin malu siif kennaara bara. Nama silaa nama bal'isii yaadu taate. Gaafa namni tokko sii maraatee sii maraatee sii maraatee sii maraatee sii shattee sii du'ee sii ka'e. Eh? Sii keessa. Maal jedhu? Sii keessa. Wayi wayii fidadha. Teessoo sun kan jedhu qofa. Qaruu qaraa Teessoo teessoo ta'u zawaashii argatte. Teessoon sila- Innaante warra Dubaay irraa fayyadamaa dhaqaati. Ishee amma dalagaadhaaf Anillee inshallah abdii torban dhaqaa takka jira baata biyya. booda ni baati. Walaa kamayu. Walaa kamayu. Kaas. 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 Qoqqoo qoqqoo tana kaas. Qoqqoo tana kaas. Wallahi tuma shi nama arsita akkamitti dhungata? Walaa kabayu. Eh. Waan fokkuu tana darbira. Qoqqoo. Fageessi qoqqoo achi. Isa akkam gootee Yaa Rabbi, yaa Rabbi jaarsa riskii takkana jaarsa. Kaay. Lafa kaay. Takka kan inni dubbadha takka. Lafa kaay. Eh. Maa? Qoqqoo lafa kaay. Walaa kabayu. Incufaadha incufaadha lubbuyyee incufaadha. Ishi dhiise. Hinaafa. Hinaafa. Ati bar Tigreedha Oromoo miti. Maa. Tigreedha wallahi nagee waan Oromoo tokkicha sabboona warra Arsii jetta malee. Dhiiga Oromoo tokko. Ay. Leesh maaliif? Ha? Eh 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 walaa qaban lubbuyyee. Maaliif jette? Bofa dachii jala. Maaliif jette? Na jaalate jechuun jalaa. Bofa dachii jalaa ni beekta. Hin beeku. Maaf naan jette mee? Akkanumaan maqaa Oromoo nyaatta malee. Maal balleessi? A'a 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 walaa qaban. Maa? Nis qoqqoo kaas. Bakka rakkoo hin qabu jira wanna barsiisaa waan jiru hundaan. Deema rafa. Rafuu warri barbaaddan. Maaliif akkas naan jette amma maaliif akkas naan jette dubbadhu. Karaa duuba lukkuu. Ittiin haasaa waan jiru akka jarri waan biraa yaadne godha. Dubbadhu maaliif akkas naan jette? Karaa itti si qabadhu hin dhabe. Dhiisi waan akkasii maxxansiin ofitti hin qabin qoqqoo sana. Maa? Nyaata keekii illee dhiisi kaa keekii lafaa fixxeera. Ganama yookaan namni nama taasisa keessummaa ta guyyaa takkaan keekii mee. Maal taate? Mirqaana. Keekii keekii Walaa lafaa. qabanyu. Walaa qabanu. Ima nyaatta kaa taraa ol seente ima dhugu. Ha? Tanya ture maal si keessaa tanya ture maal godhu? Haa kana nyaatte. Keekiin hundinuu keekii nama tokko afaan kaatee fida warra warra wannaatti nama kenna wanna tanya ture. Agarsiisu? Maali lubbuyyee karaa gooyii geetta maal guraa keekiin si furdisaa wanni akkanaa kuni. Kilaasii qofa qabdi waa VIPdha. Maal agartu? Walaa kabanyoo abdii. Jechuun VIPdha kilaasii qofa qabdi jedhe. Walaa kabanyu. Wayii isin garsiisuu yaadaliifama. Duuda isin garagaleemi. Naaf qalcaa. Jechuun si lamaan garagaltee dhaaba akkas taate. Fireendii wayii sitoota naa kanne wallahi Dubaayitti. Eenyu? Mariin inni mara. Nama sitoota sitoota wayii sii kanne naati. Toloo naa deebisi naan jee beekta. Namtee sun kuutee deemtee. Guyyaa kana guutuu manni Kana fa'a. Kana fa'a sa'ee nu si fide kana. Kana sii kennani? Jaalalti dandeeffaan laal akka buufii tanaan naqa isaa dhootee jirti duraan hanga dhaqoon na itteessite beekta. Dhoosi qabi miti. Dhoosuu abba takka. Dhoosi abbaa takka. A'a namni rafeera. Deemi nama dhoosi dhoosi dhoosi. Namni rafeera. Deemi dhagani. Dhoosi wallahi dhoosi. Maraa qabee. Fuula guyyaa balleessite abdii. Takka dhoosi usii. Dhoosi. Abdii taa'i. Wallahi dhoosi. Ana ana masuu. Dhoosi usii. Qoy firraa achi qabaash. Haa dhoosti dhiisi. Adda jirti dhiisi. Koo barbaadana dhoosti kashiiti bara. Dhoosi ati. Takka dhoosi kaara osoo addaan baasatti maxxaasi. Dhiisi ati maxxaasi. Lubbiyee Fuulatti lubbiyee. na dha'a haa obboleessi. Hey, kai lafa kai. Sila gisee na ajajju kana. Lafa kai buko. Tokko haa dhoostu wallahi gammachuudha tokko haa dhoostu. Dhukaasi takka dhukaasi tumashi. Okay. Takka dhukaasi. Lubbuun inni isaa. Dhiisi amma kophaatti Takka dhukaasta. dhukaasi rakkoo qabna. Haala baatee. Amma takka maal qaba? Ish lubbuu hin jeessa. Takkatti qofa dhukaasi. Ati Ah. kan dhukaasu. Eessi akkuma sitti tole. Ayyee bakka takkatti qofa yalla. Wallaahi bifuutti ani irra tarra. Sodaatte. Fuula kiyya daransaa. Ammoo dhayi kana nu shibbuuti yoo dhaate kana finya sodaattaa tokko su. Waan shukutii jennaan wayii siime. Serious wallahi wayii sitti maal jee. Matiitti sii badhaan jee wallahi laazim. Sila malee daalfakatti naan jee matiitti sii badha jennaan. Makiinaa warra gubboon itti yaa'u jiru sana abdii shukutii nan nyaachifate. Eh? Shukutii nan nyaachifate. Maal? Eenyu? Abdii. Abdiyyee. Eh? Shukutii nan nyaachifate. Rizi kana kana oofta kun xaabiyaa qalaqqalte tan usii dhooset. Takka. Lama. Wallahi sodaadhe. Nama jaate. Nyabbaa kiyyaa dingaama. Gammachuu keetiif ati wanni Dhoosi dhoosta jennaan takka- fincaa dhoosta lubbiyee. Guyyaa Takkatti gammachuu dhoosi dumashi nama arsin ka hayi. guyyaa gammachuu rookeettii dhoosan jennaan ati fiinyaa dhoosta. Hayi. Fiinyaa dhoosu sodaatti aan caawuzu. Dhoosi. Haa, hin jiru. Wallahi sodaatte akkam. Hin sodaatte hin dhoosta. Wallahi sodaadhu. Ani ijoollee harargeeti bara. Kanadii sirreessaa soo sodaadhu. Haa dhoosi kaa. Congra, congra, congra.